Nam tokko irratti mul'atu beektaa kifaa malee dhiifama narraa ta'a. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya jiraatu duraan dursee osoo waan tokko keessa seenan salaama meeqa takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakaatu. Ana malee sagaleen jirtu akka tadhiiraan jirtu ajaa'iba. Okay, Kaamila sumarraa kaabnaa yalla sagaleen ta'e kan jirre irra nu deebita. Har'a maaf as geenne mee yeroo kanatti qadaan nyaatin eh hajji fi daraartuun Abba qadaan kan nyaatan. deemutti qadaa rakkoo nyaata qabna nyaanna ammoo isin namaan azuumna jaani. akkuma asii baanee isin azuumna Kaamilaan baddeertii dhabamteertii saarukni hin dha'e jedhan ilaal gaaf tokko asii ma eessa baate Hirriba na kaase alaarmii telefoona irratti guuttadhe. ani numaayyuu bar annan tamam eessaa dhufte mee Kaamila eessaa dhuftee maa dhuftee yuutuubii irraallee baddeertaa maa dhufte sira Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh irra deebiidhaan jechuudha. Arraan tana hin banne warra na bira jiru biratti numaan jira isin bira warra online irraa jala bade jechuudha. Numaan jira arraan mootu waan baduu hin taaneef waan fardii takkaatu mul'ate sanaaf asitti argamne jechuudha. Mustafaatu fidee as nu dhadhaabachiisu jira waan nu dhadhaabachiisu jiru sun immoo dhugaa fi kijiballee hin beeknu bas waan fardii waan irraa hafuu hin taane guyyaa fardii waan taateefin dalaga irraa beekaniin dalaga bultii dalagu dhufee as dhaabbachuu jira. Maaliif akkas nu dhaabanii fi wanni akkanatti hiriirree dhaabbachuu jirruuf akka nama salaamaawii salfii beetti karaa cufnee jechuudha karaa kaaraa nama cufnee dhaabbachuu jirruuf isaatti isinii hima. Waan isin irraa badeef ammas wanta takka takkaan isiniif ibsa har'a immoo guyyaan kun waan fardi ta'eef natti argamne gabaabduu dubbii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan baga jiraattan isin jenna. Baga rabbi as baase illee ahmaan. Alhamdulillah walitti dachaanii jirra. Baga nagaa walitti deebinee dhugaa dubbachuudhaaf chaalenjii yeroo baay'ee anis irra badee baatii meeqa booda dararaa baay'ee booda Ana qofa miti danoonni badu jiru inni ni dhabee yookaan. Laa hajjiin Ani mana isinii isinii deebi'ee jira jechuudha. Har'a maaliif iddoo kana argamtanii maal gochaa asitti karaa irra dhaabbattanii jechuun keessan hin oolamu. Wanni iddoo kana dhufneef dhugaa dubbachuudhaaf Mustafatu asitti nu affeere waa nyaattanii nyaata isin affeeree jira koottaa nuun jedheetuma kama Anti kaameraa yaala laatti ibsuma nyaachuu waan kama taate kaameraa nu aboo qabu agarree jechuudha. Waan nu yaameef dhugaa dubbachuudhaaf nutti ni himne mee ummata nagaa gaafadhaa jedheetuma nu hime waan iddoo kana nu yaameef isumatu isinii hima jedheetiin abdii qaba. Akkasii kabajamtoota keenya baga nagaan nu jiraattanii baga nagaan nu eeydanii gara numaan gara daaraatti isin dabarsaa waan jettu jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya nagaa jirtanii baga jiraattan alhamdulillah kala sarbitti bas an asla waan dhufeef hin beeku maal jeetiin dubbadhaa. Akkuma nuti hunduu inni illee isiniif ibsu yaala illee isiniif ibsu yaala ta'an immoo waan xiqqoo takka xarafa isii dhaga'ee hin jira wanni sun dhugaa ta'uu fi soba ta'uu dura fiigee nama dura fiigee hin dubbadhu jedheetiin isin irraa use bas wanni sun dhugaa akka taatu taate hedduu takka sapiraayisii guddoodha jechuudha. Waan ajaa'ibaati sapiraayisii isinillee goonee ofiifillee sapiraayisii ta'uu deemna sapiraayisiidha jedheeti sapiraayisii dura naa himee yoo sapiraayisii nu goone jedhee garuu sapiraayisiin suni maal akka taate adda baasee sirriitti waan naa himini jecha. Ana garuu natti himee jira daraartuu nikaa godhachuuf deemaa naan jedhee. Ani garuu Sapiraayisii bira. Anaa miti akkasi hin beeku. akkas naan jedhe ani akkas naan jedhe. Laa Heerumuufi. laa inni quba qaba. Qadaa si dhaffeere asitti lubbaan afaan takka takka lubbaan Kalaas nyaatana wannoo qabanii jedha dhaqanii. Qadaan kaluuba guyyaa nikaadha affeerra jira laaqana jira. Wannu laa wannu qabanii jedha dhaqanii. Lubbaan lubbaan taatu silaati kaluma laa qadaan dhumate. Amma Isin nikaa godhachuuf amma Laa anaa miti. gubbaa Sanaaf dubbatana? Dhiifama walaa daawwattoonni hojjetan gubbaa osoo hin taane gabbara. Gabbara Gubbaan sana. maal sila? Sa'aatiin illee nutti harka nooftee namaan beellama qaba. Hafee jira kana yaani hin dagatte gabbarra hafee jira gamanumaan warroonni Laa dubartoonni wanta lubbaan gabbara irraa malee fudhaniitiin fuudhan yaa inni heerummaa murbe. jettanii dubbii gootani dubbii keessan dhaabaa gabbara. Hafeera amma dhiirri nama Hinaafne fuudhu. gabbarri hin xiqqaate malee xiqqisho irraa gad xiqqeesse malee hinaafne jechuudha. Maaltu laalee hin maal ta'e? Intala maal qabne seetee tola fuudhu feetee. Maariidha malee suni maalaala sun maariidha malee gabbara silaa eessa jiraati shari'aa irratti qaba. Battaaniyaa adabillee biyyatti uffataa jedhe. Battaaniyaa sanillee rabbi nurraa dhiise asumaanuu ufumaa ooftanii bakka sanitti. Arsii gisee fuudhamu Aadamillee biyyatti uffatanii Aadam nabi Aadamillee hattaa namni fuudhu. Eeywa dhuguma mana guutanii Nyaatanii goota amma hin jiru. Amma wata kan jirani. Nutti halkan ooftee dhiifama daqiiqaa takka inshaalla rabbi nurraa hambisu ta'a. Dhalaa teennaa san rabbi ummaa nurraa hambisu. Bilaashitti dhalaa guuruu bareeti. Amma Laa laa ajjii qofaa miti gabbarri wallaahi. hafe waan akkana jiru. Waan nu gootan waan isin nu gootanii waan Sabaatan akkasii na bira hin jiru, wayii waan nu akkan godhan nan gaafoo sabaatan. keessatti. Wayi kadhaa wayi kadhaa taabiriin. Mastafaqirii jedha sana sirraa qaba akka jarri jedhetti warri olla. Saniif dhalaan numa hayyamsiisa subhaanallah waan kanaan qabata waan kanaan wayi waan hin tuqee yaabinti ko ko siq. Anaatu amata hojii hojii jira ana qofa irratti hin dalayne wanni isaa boolisiin kutaa mucaan. Akkasii yalla baree itti fufa. Jamaat alkhair nutti halkan oofu jirti. Nutti halkanaa hojjertii namaan beellama qabna kabajamtoota hordoftoota kiyyaa dhiifama duraan dursee taphannullee akka taphannullee taphannu jechuudha. Karaa kana inni beektan jedhee yaada. Karaan kun yeroo takka takka qofa itti waraabna, yeroo munaasabaa qofa itti waraabna, yeroo haflaatii fi yeroo namni wayii dhufu fakkeenyaaf bakka wayiiti. Qabriillee haa dhufu, bakkuma dhufe haa dhufu namni harmaa jaan nama wayii as eegu. Tanaan dura yeroo lama nama wayii mufaa asitti biyyarraa nama dhufu fa'a. Sa'idoo ammas nama wayiillee walumaa galaa wawwaraabne maal kun maal godha maal Alaa miti. Isiidha. Dhaabadhaa kabajeela isaa biraa keessatti deebi'a. Asii kaati maa teeshinii qalbiin ta'e maal Walumaa galaan jechuudha kabajamtoota hordoftoota kiyya har'a ammoo Sa'idoo miti jechuudha akka dhufaaru nama baay'ee dhufaaraa tokkoo fi lama tartiibaan dhufaaranii tartiibaan warra dhufan keessaa ammoo. Garuu akka dhagayetti Sumayya dhufaara jechuudha dhaga'ee Sumayya. Ati kaasa anillee waa baay'ee nama baay'ee dheekoo kaa tokkoffaaf lammaffaa jiraa miree warra tartiibaan dhufaaru san keessaa Jadiidi Muktaar waggaa 4 dura biyya Yamanii kana gadhiisanii boru iftaan amma deebina nuun jedhaa akkuma nu biraa deemanitti jechuudha biyyi qabdee hucuuccee walumaa galaanii achitti hafanii Akkasii amma kunoo wal guuratanii tartiibaan dhufu jiran jechuudha walumaa galaanii har'a ammoo tokko keessummaan tokko saaruu kakaayan irra kaa'anii achi dib godhanii Yamanii as darbanii Yamanii jira kunoo jaayisa nam tokkochatti hin himin sarpiraayizii osoo inni naan jedhu nama afurii kana anillee sarpiraayizii isinillee nama tokkochatti hin himin haadheeni hajiilee achi deebi'ee nama wayiitiin sarpiraayizii nam tokkochatti hin himin osoo jedhuun sana guutuu waliin ga'e. Nama tokkotti hin himin. Anillee anillee nam tokkochatti hin himin jedhaan hundi nam tokkochatti osoo akkas jennu sana guutuu wal geettee bilbila kennu. Sarpiraayizii kaamilaallee dhageettee gara naan daraartullee dhageettee almuhim erga dhageette erga dhageettanii koottaa dheeni walumaa galaan isin qofa rabbuma sodaadha ammaa achiin babal'isaa dheeni kanaaf ammoo jadiidiin asitti asii fuunee bakka wayii geessinee bakka wayii irraallee bakka wayii geessinee hin beektan bakka geessine achirraa nama wayiitti illee geessinee hin beektanii biree bakka geessine jabaa talkee isin illee ni beektanii kanaaf ammoo nutti halkanaa utti jirti illee inni illee dhufee jira walumaa galaan wow namni wayii illee dhufe ammallee hajjiin nama wayiitiin hin himin sarpiraayizii jedhee itti hime. Osoo akkas jennu ammallee tokkollee dhaga'ee amma walumaa galaan baay'annee jechuudha. Firoomsa fakkaata kun firoodha. Firoo miti abdii tokko namni akkasii namni biraallee dhufaa jira dhaabannee namni akkasiif jechuudha. Wallahi barakaatu kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessan bakka nagaan nu jiraattan isiniin jira. Waan as dhaabannee jirruuf uummanni isinii himee jira. Ani ammoo lammaffaa waan isinii himuuf hin jiru jechaadha. Waan jarri isinii himteef akka walitti dachaanuu hangara kiyyaan nagaa isiniin jedha. Itti fufa. Okay nullee dheeressinee jirra walumaa galaanii. Hajji dheeressinee mire? Asit dheeressinee. Nama biyya Yamanitti as darbuu deemanii akka baraa ibnu maaliif fuudhanii jawwara keessa darban sanitti achi asitti as darban jira. Tole kabajamtoota keenyaa akkuma uummanni hunduu yaada kennee jechuudha. Wanni iddoo kanatti har'a argamneef nama wayii ka biyyarra dhufaa jiru simachuudhaaf namni sun eenyuun akka ta'e ebaluun akka ta'e yaani takka takkaan ebalu jennee dhibbaan dhibba maqaa isin himuu baannullee yookaan Muktaar ta'uu danda'a, Sa'id ta'uu danda'a, Sumayyaa ta'uu dandeessi. Fuulanii roozaa inni raffatanii galata. Kanneen ta'uu danda'a. Kanaafuu maqaa ebaluun jennee isin dha'uu sun taane har'a wanni iddoo kanatti argamnee fi munaasabaan yaani wanni sababeeffannee asitti argamne waan san jechuudha. Kanaafuu ebaluun jennee ammatti isin hin himnu isinillee yaada keessan karaa koomintii isin ebaluu ebaluu jedhaati nu beeksisaa isin jenna viidiyoon kun isin dheeratee jira jechuudha. Osoo biyya ta'e barsiisaa yaani qiyaama buuftii waan barbaadate hunda goote. Eeyyuu asitti. Salam. Sheekana. Abdii mana salaamtani. Mana salaamtani. Kaamila nagaa. Ana sila Irraan muraatu. Kottu sheeka mee asiin dhaabadhu asiin. Asiin dhaabatanii. Shantallee. Akkana taanaan hin gallaa lakkitti. Salaama gaafadhu uummata salaama gaafadhu. Waraabuu jirtan. Warra Yaman salaama gaafatta. Warra Yaman. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya akkasuma ammas ijoollee Yaman jirtan hundi keessanuu dhufeetiin jira alhamdulillah nagaan dhufee jira. Si kabajamtoota keenya dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko gammachuu guddaa nutti dhagahame ka dura isin dho'isaa turre jechuudha. Tilmaama keessan kaa isin jechaa turre warroota galansan keessaa kuuwwanis duubaan dhufaa jira. Dhufaaran dhufaaran. Yeroo duraa fi isatu nu bira mul'ate jechuudha. Har'a yoo xiqqaate nama 5 yookaan 6 dhufaa jira jechuudha guyyaa kana. Nama malee moo? Amma siin eegaa. Biratti simachuu dhufe. Namni biraa tokko dhufaa jira. Dhageeffadhu gaa. Kanaafuu namoota 5 duuba nama 5 tilmaama keessan kaa isin jenna ammaaf immoo inni nu biratti argamee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf nuyi nutummaanuu ni gallaa jennee yeroo yaannu kanatti iddoo kanatti dhufee asitti argamuun dhugaa baay'ee tokko. Walumaa gala kabajamtoota kiyyaa mee asumaan garuma isaa isin dabarsaa isuma wajjin tura. Anammoo hedduu takkaan gammadee Garuu akkanatti nam tokkotti kan inni siin jee Mustafaa nama. Yaa akhi hajjetti hajjiin nama tokkochatti ni jedhee himemi. Inni illee kaamila hime nama tokkochatti ni jedhee. Kaamila illee laa kifaayatti ni himna. Sanaan guutuun kifaayatti ni himna. Kalas viidiyoo si fida. Mana gallee haasa'u. Kalas. Kana kabajamtoota hordoftoota keenya bakka amma laftillee halkanaa'uuf deema. Keessumaa immoo karaarra dhaabatanii akka seeraa. Inaa sosisiisan. Inaa sosisiisanii karaa gara manaa galleetti nagaan kan dhufte kan Kan nagaan dhufte. Laa laa kifaayatti ni himna. Laa nam tokkochatti ni himna. Jarma arfanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dachanii dhufnee jira kabajamtoota. Ati nama dura jeetaa. Kabajamtoota hordoftoota keenya jechaadha. Kunoo akkuma alatti isinii himuudhaaf yaalle jechaadha. Keessumaa keenya haala kanaan simannee jirra. Hoolaa qabnu lukkuullee millee jiru. Wasilaan isin nyaachiftan ni gaa maal? Akkas jennaan dhugaan seenaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Hamilima nyaachifnaa dhiisa. Nyaannee eegallee keessa. Irra deebiidhaan daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii bakka jirtan nagaan jiratti guddaa si waliin haa jiraatu jecha akkuma agartan alatti simanneeti mana finnee jirra. Maaliif haala kanaan simattanii simannaan keessanii nutti hin tolle jechuu danda'uutu mala. Akkuma beekamu nadhoo isaa waan inni jedhe jecha waan dubbiin tun isaa taate jecha bakka haati manaa isaa hin jirretti qadaa goonee haflaa goonee waan adda addaa goonee simachuu hin barbaanne bakka kophaa isaa cir jira osoo nu jennee tumaan alatti gabbaanee finnee as dhufnee isii sapiraayisii ajaa'ibaa godhuu deema. Gizeme inni isii sapiraayisii godhuu deemu wajjin sapiraayisii ajaa'ibaa sun qopheessinee hojii dha'e jennee haala simannee nurra laalee naa jechuudha asumaanuu jadiid dhufee nu bira nagaa nu bira ga'ee jira. Biyyallee nutuyyuu sila wajjin akkuma jirru kaafannee deemna osoo jennu dhufee kalaas as deebitee jennaan yoo nufi dubbiin achi waan duuba jiru qorannee waan taate asuma mana godhannaa kan dhufnee nu simadha warri Itoophiyaa jecha. Akkasii haasawa nama tura nama duraaf BBC Aljazeera. Ati fittee obor waan namni namni hundi haasa'u ampaa waan takka haasa'u. Waan haasa'u qopheeffattee haasa'u lataa hojjetu. خلاص جديد ما نجمل وانت خلاص كملتي Nagaan nu eegdanii asitti hedduu galatoomaadha. Akkaan isin jetti simannaa nam tokkotti akka silaa isinitti hima nama tokko nuugaa simannaa bareedaa akka inni godhu sana nam tokko simannaa isin barbaadu waan takkaa isin barbaadu dhufeetuma sapiraayisii kifaaya godhuudhaan barbaade garuu egaa dhageessan nafu isinis naqee baltanii kanatti hedduu dasna jira kanumatti isin maal kunuu hedduu takka namni jiru silaas waluma harka namni lubbuun jiraannaan ilmi namaa bakka fadhettis waluma harka kanaafuu wal harkuu keenyaafis hedduun gammade ammoo ta sapiraayisiidha inshallah walitti deebina teenya walitti deebina. Namni yoo rifi jaalalaan kabajaan addaan deeme akkanumatti kabajaaf jaalalaan baatee nama simatta jechuudha yoo garaa wal madeessitee wal biraa hin deemne wal yaadee namni obboleessa wajjin dhalate caalaa ka waliin nyaate kanatu iyyuu hedduu takka nama marara maal jenna obboleessa waliin dhalate yoo ka waliin beene garagara guddatte taate amala waliin beene taate si mararu garuu immoo nama wajjin biyya biyya irraa walitti dhufte kana wallaahi hedduu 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 takka nama marara. Saniif namni yoo garaa wal madeessee jecha hamaa dubbachuu baatee waan hin taane gocha hamaa namarratti raawwachuu baatee akkanatti fuula ifaadhaan boo'anii wal gaggeessan akkanuma gammachuu wal simatan jechuudha. Isinitti haa baruu warri daawwattoonni illee waan. Anaaf barachu giraa isin baramma. Akkasii kamtoo kenna dhugaa dubbachuudhaaf simannaan keenya kun itti xiqqaatee dhiyaata akka yaada dhuunfaa kiyyaatti. Maaliif kana dura ni beektan jedhee yaada yuutuuberoonni Yaman waan keessa turrellee waan ani nu taanellee hordoftoonni keenya guutuun guutuu dhibbatti ni beektan jedhee yaada maaliif yuutuuberoota biyyoota garaagaraa irraa wanni adda nu godhu waliigaltee fi walta'iinsa keenya jechuudha. Kana durallee dhugaa dubbachuudhaaf numatu haflaa godhii fi keeka muree fi akkanatti yaani dhugaa dubbachuudhaaf waa meeqa goonee fi akkasi gaggeessine garuu har'allee numatu waa hunda godhee fi simachuu qaba ture. Garuu yoo nu akkas goonee simanne inni maaliif haati warraatiyyaa isii as dhufee sapiraayis godhuu barbaade waan jedhee fi maaliif yoo amma nu akka waa hunda kana goonee osoo isin quban qabaatin re'ee qallee waan garaagaraa waan guddaa kana goonee viidiyoo sanuu agarte. Sababa sanitti yookaan jaarsa kana ofiitii wal loluu dandeessi. Akkamitti isaantu ana sii caaleeti osoo anatti hime isaan himatte akkana haflaa kana guutuu sii godhani jettee sababa sanii wal loluu waan dandeettuuf jenneeti dirqima osoo uummanni hin ta'u jennu dirqiin dhoorgine dhugaa dubbachuudhaaf inumaa hin qalla jennaaniif kaamilaan fa kun akkasuma daraartuun fa abdiin illee akkasuma dinnee akkasitti laa nu dide. Akkas dinnee laa goy. tolchitan. Kan nuti illee naatti ta'e jee bar. Inni jalaa faani tattaasi jee. Jeeti. Amma garuu shuu. Akkasii laa ani wanni didee maal beektaa? Yoo amma cadhisee wannaa godhe dhageeffadhu gaa. Yoo isa akkas gootanii isa kana simattan sababa san haadha manaa isaati wal loluu danda'a. Dhugaa dubbachaa gurra nu bada jiran. Gurra nu ani maqaa Yoo nu simanne maqaa isin bada isaa kiyyattee dha. Akkas jedhe. Alla akkasuma ta'uun nu isra gogofu. Akkasii qaba wanta kiyyaa dhugaa dubba sanii fi waan akkanaa goonee nurra ilaalinaadha isin jechuu barbaanne maaliif akka isin dura nu beeytanitti isaa kana hin simanne dhugaa dubbachuudhaaf waliigalteen keenya akkuma dur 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 isin beeytan sani jira san daran cimee jira malee sanii gadi ta'e Dhugaa dubbachuudhaaf achi dhaabbu afaanitti illee si qabu. Rakkoon qabu. Wanni isin amma gootan kun daranuu jaalatti teenya akka itti fufu gootan. Maaliif hojii galaa hojii as ta'e habibi kanas deemu ni jirtu. Fakkeenyaaf amma yoonii fi akkasitti gaafa bilaa sannaa gootani kan inni isinitti himin gootan ammoo isii yoo viidiyoo sana argite maal jetti? Oomaan anatti hime seetii mire. Kanaafuu wanni Dubbii isin jaarraa gootan isaa kana. dubbiin numa jetti waa. Bara manu ufiif illee rakkanne. Sumaafi. Egaa bara Amma bitanii minaa bara nu kuwan qabnu beekta. Mustafaa qofatti himtee bira silaas dhokattee osoo raftee gara bira kutee. Mustafaa hoteelaa kan beeniin dadhabbiin qabaat qishu shirin jeetiin bira shirin jee galgala dukkaneeffadhee ifaa bira dhokadhee dhaquu deeman. Manumattiin sapiraayizitti dhaquu deema. Waan kaameeraa si gubbaa dhaabatu. Waan kaameeraa si gubbaa dhaabatan seena. Akkasii kamantoota kiyya dubbii kee afaan na fudhatee dhugaa dubbachuudhaaf warroonni haftanillee nu bakkuma duraa jirraa koottaa isin simannaa jechuu barbaade maaliif namoota isa hojii deemanii akkasuma biyya hafan namoota baay'ee jira. Dubartoonni hin dhufina. Ka akka Dubartoonni hajjii bira hin dhufina. Dhageeffadhu ka akka Muktaar Dhiiruma ji. ka akka Kuulanii ka akka Roozaa ka akka namoota meeqa jira jechuudha takka takkaanii. Akkasii isinillee yoo dhuftan akkuma kana isin simannaa isin qofaa miti namni kamiyyuu biyyarraa yoo nu bira dhufe jaalalli keenya akkuma dur san jira ammallee akkasuma isin simannaa koottaa nu ziyaaraa isin jechuu barbaanne. Waa balleessee dhiisi mee yaabu. Maal balleesse? Ati hin dhufinaa koottaa isin jenna nama biraa seeti dubartoonni hin dhufinaa jee Kuulanii fi Roozan amma ammaayyuu koottaa. Isin jee asuma ergaa kee dabarfadhe. Alla dhugaa dubbachuu akka isaan dhufan hin barbaaddu jechuudha maal isin godhan ijoolleen tun hiriyaatee Ani turan. isaan jee suutii fi Dubaay irraa fi No bakka biraa no namni dhufin la jee. ijoolleen tun hiriya mee kaamila yoo dhugaa dubbanne anama ciitii Laa hin amma baasu. hajjiin ta'u madhalaa dubbashi jira mana dhiiraa mee ar. La Rooza fi Kuulaniin dur min zamaan amata meeqa dura amata kudhaniin dura wal beekanii uumaa wanni uumameen jiru warra haaraa haaraa dhufu kanatti bara waan haaraa fidee dhufa. Saniif warri biyya biroo jirtan shamarran hin dhufinaa dhiira malee hajjirraa nama dadhabne. Jee qaama isaa godhate agarraan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kan nu qaanfachiisu deemama. Ammaan tana laalli. Nam tokko irratti mul'atu beektaa kifaa malee dhiifama narraa ta'a. Xiqqishoo amma nyaataa nyaanne galatoomaadha. Laa amma nurraa deemaadha jechuudha. Laffaatiin ta'in akkasii cilee bishaan guutaa ta'e jechuudha. Amma jechi isaa kun anaaf ta'ee jira gara. Naallee nu ta'e. Dhugama osoo as keessatti namni wayii nama mul'ataara jette isii saniinuu. Amma rakkoo sun. Isin nama mul'ataa jirtanii isii qofa nama mul'ataara jechuun sababummaan inni xaaree karaa kanatti yeroo biyyarraa gara as dhufan mallaqa hedduun dhufan akkuma beekamu jechaadha. Mallaqa meeqa meeqa jissee dhufe sababa isiin itti mul'attee jechaadha maaliif jaarsaaf jaartee jechaan qaama tokkoon jira. Uffata waliitii mire. Osoo fuudhee dhufan jedha. Baga maashaa isiin illee nu arguu dhabaattu garaa osoo yoo tana itti miraatee yoo tana onnee. Amma garaa naqadhaadhaan jechuudha. Amma ati silaa fuudhee dhufte jechuudha. Miilli na holqu jira. Waan inni ancinaa taa'u jiruuf ta'u hin dhabu. Dhuftu osoo fuudhee jaartee siin qabatanii nu laalu dhufte jechuudha yame. Dhugaa himuudha. Kijibni himi. Inni baasatu. Qilleensa irratti wallahi. Aboo. Angarumaan waan xiqqoo dubbachuu barbaada kifaayaa yoo viidiyoo kana argite dhiifama nu godhi maaliif Dhiifama nu godhi. dhugaa dubbachuudhaaf ani gochummaan keenya kun ammumaa sirrii miti jechuudha. Laala laala sirrii miti dhiifama guddaa nu godhi maaliif ani dhufiinsuma isaa kana akkamiin osoo an jalqaba isa argin uummanni kun dilli argaa jechuu isiin lan oolu booda ani nu aaruu dandeessi kanaafuu an gara kiyya dhiifama naa godhi isin jedhaan akka kiyya ta'e isin ammoo waa isin mudhate isin wannaa beekan. Naartu kana ta'e naartu maaliif anis isa qofattiin hime isin isinitti hime sila waan isin haasawa qabaanne qabaattee fakkeenyaaf haflaa sanaa goota ni aarti. Amma kanatti waa takkaa kun bishaan. Afaan qulla bishaan itti kennine. Himatu jira inni himama. Anillee itti guutaaf. Maatti qabdaa jiru maqaan balleessu maqaan nyaata. Waan inni du'aa jiru dura. Abbaan nu himuu irra nullee Bar himate duraan dho'isuu fayyadaniiti himeen himannaan. Lakki ani jenne galatoomaa wallaahi jaalatti teenya daranuu dabaltee jirti baga wal argine. Alhamdulillah. So du'aan taate wal dhabne wal agarru jechuudha. Namni jiru walumaa alhamdulillah baga jiraanne wallah. Abbo waas la anka jedhu. Isaatu margu baga La la kasin jedhu. Waas gaafadha. Haa galti waa jaartiin kun biyyaatti. Eban kunoo keela labbaan dhalaa. Gaafi Maal biitisii seete? La la waa gaafachuu mirga qabu gaafi. Gaafachuu mirga qabda dhagaye. Kalaas deebi'aa bara nama yaani kanumarraa eege malee waan biraati miti. Amma silas taate Amma jadiidinuu gaafii kana gaafachuun dogongora. Maali? Ma mucaan kun amma yoo fuudheeraa ta'e Fuudheera. Lakki fuudheera jedhaa namni irraa eege gowwama. Fuudhee jechuun jirta dubartii. Laa gaafachuu osoo gaafannee iyyuu fuudheellee raannaan Hin fuudhe. hin fuunedha malee. Hin fuudheera jedhee. Maaliif osoo taa'imuu barbaadu inni nu miidiyaatti as baasa. Dhoksinaan ammoo Dhokatte. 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 Akkasii amma kaanetti gara kifayaa bira simannaa silaa amma finnee miidhate. Laa amma nam tokko hin dhayin anumaadha. Bara si hojii. Sima qofa deema. Surprise goona akkana kaanee maala? Dirqama si hojii. Qoyaa jiran mirga isaatti kophaa dhatta. Kophaadha. Dhattee surprise godhuu feete. Kophaa dhaqaa kaameraanii nam tokko Qabatteedha. nam tokko nam lama akka zaamaan taane bakka. Ani waan Nama tokko wajjin. Nama Nama tokko qofa wajjin. Nama tokko. Kaamerameen si gaadha eegataa Obsa amma waa'ee si Kana kabajamtoota hordoftoota keenya. Wajja kaka'umsi abdi. Waa. Abdi. Amma nuti asitti dhufnee si simannee jirra. Kifayaa nu bira hin jirtu. Nuti immoo surprise si goone. Ati immoo isii surprise godhu waan deemtu nuti surprise Ani godhu. anus anuu isiidhaaf kennaadha waan ta'eef Surprise. surprise ifumaaf kennaaf. Amma yoo nuti asitti jala hafnee si geggeessinee wayitaati dhuftu si simannee wayitaati kifayaa jala deemtu bira dhayitu si jala hafne. Uumaan nu jiru namni. Isiin maal nu jette eebbi miti. Anaatii tokko na fedhe. Isa fedhe. Anaaf Isa fedhe ammallee karaan kunillee nuu taanu. Yaa jara keenna an amma isin himu. Mucaanii yoo xiqqaate waggaa sadii afur haga biraa deemti. Sadiif deema. Kalaas inni kophaa ofii dhaquu barbaada. Kophaa kiyya. Kalaas aarifa namarraa ta'a akkasii sammuu keessan dalasiisaa jira. Kalaas haganuma dubbii hundi biraan jiru. Wayi halkan taanee. Wal beekuurra wal Haay. Garuu waan takkatti kaameraa keessa waan nama nu jiru. Maali kaameraan kun nu raga jechaadha. Isinillee nu raga, uummanni nu laalaa illee nu raga jechaadha. Mucaan kun waggaa meeqaan booda gara kifayaa dhufaa jira. Saniifuu dhokatee itti dhufaa jira jechaadha. Asiin dura Sa'id Itoophiyaa deemee gaafa Itoophiyaa irraa as dhufu yeroo Sumayyaan as jirtu waan Sumayyaan taate nu hunda beeka jechaadha. Ana argaa ture jechaadha. Waliin jira jechaadha. Wallaahi waan Sumayyaan taate. Dura fiigee. Wallaahi billaahi waan Sumayyaan taate. Anaa fi rabbii fi isii qofa beeka jechaadha. Akka malee rifatte isa arginaan itti fiiguu dhiiste fiigicha. Ilmaan keessaa murame jechaadha. Wallah keessaa murame. Mushi isaa dubbistu yaani rifoota waan biraa taate jechaadha. Kanaaf yoo akka La dhufuu kiyya quba. Amma jedhanii faana waan Rakkoon. Hin fitadha hin fitadha. Yoo akka tasaa kifaayaan rifaatuudhaan gaggabde waan tokko taate itti gaafatama. Kophaa qabda. Kophaa itti gaafatama. Kophaatti qabamu. Masuuliyaa. Nutti hin gaafatamna bibi. Saanaan ni dawwala. Sodaata jedhii. Jiruun dhabuun fedhu. La akkasitti akkasitti surprise godhi isin jenna gara kiyyaananii fitadhee jira waan dubbadhu hin qabu. Kanaan salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isaan ammoo yaada qabaatan itti fuufanii nu wajjin tura. Anis gama- anis- Waanuma wajjumaan laalla jechaadha. Anis gama kiyyaan waan isin jiru xumuradhee jira fakkaata. Waan isin irraa hin yoo jiraatan karaa koomintiin nu beeksisa. Warroonni haftan yoo Ani fitadheetiin jira Osman. Dubbattee yoo silaa. Laa Osman neegalin Nama fitadheetiin silaa jira. Aywa. Akkasii viidiyoon keenya karraa kanuma fakkaata. Surprise kifayaatiin Jadiidii fi Mustafaa waliin hanga walitti deebitanii kaameeramaan jedhan ni agartan isa. Jadiidii fi kifaa maaltu akka itti dhagahamuu fi yeroo kifaa arge jadiid immoo maal akka Anaa akka isiniif himata sanii. Walumaan barraa kaa daawwattoota fi nuti walumaan. Galatoomaa anammaan tana gumaan isaa kanattu xiqqishoo. Ariifa ambar jedhe. Ariifachuutti hin jira halkanis gizeen dhufuu halkani. Duraanis Mustafaa walkeetumaan halkan kaameerama qopheessi wajji dheenaan jeeni inni isinuu qopheesse kun viidiyoo kanallee waraabdanii galatoomaadha. Isa dhugaa qabdu namni waggaa sadii afur olii argini. Ajaa'iba gaaf duraanuu nagmaa ta'u ni mi'eeffate. Amala meeqa